Abiyyi Ahmad Oromoodha. Qulqulluu Oromoo. Abbaan feete waan feete jechuu ni dandeessa. Amaarri ol kaatee Jawaar Mahammad kana koompitara wayyaanee raasaa bahe kana iyyuu Yamaniidha jettee miti inni rakkoon qabu. Abiyyi Ahmad Dooktar Abiyyi Ahmad silaa imaanaa uummata Oromootti kenname Araat Kiiloo fudhatee seene dhaabbilee Oromoollee kadhatee kan galche isa nama maqaa qabsoo Oromootiin qabsaa'u xinnaa guddaa hunda kadhatanii kan galchan lammaa faana isaani waan saayikoolojii Oromoo kanatti bu'u waan beeta mangistii kana keessatti hojjetamu hunda walitti bu'iinsa dhaabbilee Oromoo dabalatee walitti bu'iinsa Oromoo walitti fiduu kan hojjechuudhaaf maa Daawud Ibsaa faana hin mari'atin, maa Jaawar faana hin mari'atin, maa Mararaa faana hin mari'atin, namoota isaan kadhatee galche kana hunda maa hin mari'atin? Hawultii Haayila Sillaasee Mililik miti kan seexanaallee achi keessatti dhaabuudhaaf maa isaaniin hin mari'atin? Waan inni godheef isatu beeka. Garuu Oromoo walitti buusa taanaan dhaabaa miti bar kan uummata Oromoo asiin jijjiirama kana kan fide OPDOs miti, ABOs miti, OFCOs miti, OFDOs miti. Garuu qabsaaniiru karaa itti amananiin isaan hundi isaanii. ABOn umurii isaatti fixeera. Hayyoota Oromoo gameessa meeqatti dhabneera. Goota Oromoo bakka bu'aa hin qabne hundatti dhabneera maqaa ABOtiin. Amma kunoo dheengaddaatti dhabaa jira. Har'allee kichuun Oromoo maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin dhumaa jirti laga keessatti. Oromoon dhumaa jira. Isaa miti. Jijjiirama kana akka Abashaan Mangaanuun jette kanatti manguma kanatu yaa'ee wayyaanee dhukkee irraa kaasee qeetti galche. OPDO keessaa immoo adda durummaadhaan yeroo bar Lammaa Magarsaan fuuldura bahee falmu sana bar OPDO keessaa Lammaa Magarsaa qalchiisuudhaaf kan ishiin olii gadi shirrisaa turte hedduudha bar.